karaa gurbaa dhaabatullee akkanumatti jiraachuun ni bala tokko jedhe inni lammaffaa maatiin mucayyoo laayivis ta'ee miidiyaa irratti mul'achuun qaban gaafa kana godhan maaltu bada beeta ummanni shiqqalaa ofii yuutuubiin shaqqalata dhiini mucayyoo kanaa lafatti bada dhiiga mucayyoo kanaa namni ka barbaadu taate miidiyaa irratti hinaasayina waa'ee mucayyoo kanaa akkaataa itti duute yaada itti kennina jenne malee waa'ee maatii ishee yoom dhufanii akkaataa waan godhamu keessan godha tokko jedha maaliifi isin amma waan jarri immoo shira biraa xaxanii hiriyoonnummaan isaaniitu mucayyootu rakkoo qaban ani guyyaa dhageeffataa ture hiriyyaan takka anaaf ganniin amma waan haasofnu jira anaaf akka ganniin amma hiriyyaa miidiyaati hiriyaa waliin nyaatu dhuguu miti hiriyaa miidiyaati waan rakkoon tokko yoo jiraate walii bilbilee haasofna namni hiriyaa ofiititti rakkoo mataa ofii ni himata siigalee mucayyoon kun daarayii beelayii gurbaan sun miidhamii waa rakkoo wayii hima himatti hin dhoksan amma maaliif hoo jette rakkoon qoratamutu dhufa booda waa'ee mucayyoo kanaa yoo haasa'ame ani bakka kanatti dhaabbachuu ina dhageeffadha dhugaan hin namni garaa jiraatu dhugaa yoomuu hin dhoysa namni immoo kirriif jiraatu immoo nafsee ofii tanaaf jiraatu bornallee waan akkanaatu naqunnama jedhee dhugaa baasa warri hiriyoota isii jirtan waan iccitii isiin isinitti himatte rakkoo kamuu haa ta'u waan amma haasa'amu kamuu haa ta'u ila dhugaa mucayyoo tanaan dhoysina dhugaan mana nama kamuutuu seenti gaafa seente immoo boruuf kaayadha ilmaan keessaniif kaayadha ofumaa keessanii kaayadha dhugaarra dhoysitan kana hiriyoonni mucayyoo jechuudha nuti amma keessan haasofnee asirratti waan kana ajandaa kana dhaaba maatiin ishee dhufanii imbaasiin akkana ta'e hinaasa'ina asirratti garama keessanitti kaayadha garaan udaan shamaa sanuyyuu baata dhageeffadha isin hima inni lammaffaa waan dhaamsa takka isinitti dhaamu maatiin ijoollee kara kamiinuyyuu miidiyaa irratti akka mul'an warra mucayyoo ni qarqarran dhibbatti qarqarra ani mataa kiyyaan qarqara akka oromoo takkaatitti oromoodha dhiiga kiyya kan dhiini ishee gajjige sun dhiiga kiyya anis borcarraan kun yoona qunname oromoon na wajjin dhaabata isinii galee ani oromoo malee addan bareedu wala amantaan hin jiru wala maaliin hin jiru dubartummaa dhiiga daa'ima tanaa barbaadamuu qaba ilmaan dhiiraa ijoollee teena shamarranii waggaan ji'a lamaan ji'a sadiin amma koomantii jala muyitii godhadhee ilaalaan ture kunarra anallee carraan kiyya kana dheengaddoo fajjeeseen dhabe viidiyoo irraa waraabaa jiran ganni viidiyoo meeqan na bira jira kuno halkan kana naan bariisisin shamarran meeqatu mucayyoon takka waggaa 4 jirti kuno shaarjaa kana jirti kontiraata jirti waggaa 4 sodaa viidiyoo sanii kafalaa jirti namichillee azira nama beekama nama miidiyaa kanarratti beekamtii qabu nama sanuu feemasa jedhamu viidiyoo na dhageeffadhu kun dubbatiin qoy geeffadheetiin baa ina laala carraan shamarran kenna tushaa fi kiloroksii bitattee taa'aa jirti maalirra rakkinna kanarraa ijoolleen kenna dhumaa jirti ijoolleen kenna of ajjeesaa jirti ijoollee kenna harkaan ajjeesaa jiran mistira jaraa wahii wanni itti beekan yoo jiraate ijoollee fooq irraa darba kanaaf waa baay'een dubbatan waa baay'ee beekaa cal'ifna keessa kennatti beekaa cal'isa kanaaf waan gootan keessan godha asirratti naasayin haadha diini moo maali jettu tunillee baay'atii abdii shaggarii wajjin garee hidha waan godhamuu qabu waliin goon waliin dhaaban dhiiga mucayyoo tanaaf barbaadota asirratti haasa'uun barbaachisu baay'inaan haasa'umaan barbaachisu yoo ani haasa'uu fi miti bililleetiyya namoota viidiyoo ijoolleedhaan doorsisu san abbaa barbaade yoo ta'e kinoo maqaan kiyya fiqirtee raggaate haga maqaa kakayyuu kiyyaa sanitti hima namoota san tokkoon na dubbisii naa kenna isteephan itti deemaa nu beeka naa mana anumaaf kana amma hojjanna amma fiqirtaa ani hojjanna amma kana gadi qabne hojjanna mootummaan keenya baga karaa nu sirreesse malee kun hojjanna shamara keenya irratti waan hojjetamaa anillee waan bira qabu nan godha hunduma keenyaayyuu bira dhaabbannee gargaaruu qabna amma shamarran keenya sa'aatii kanatti shamarran keenya gadi baatee feemasiin itti taphatee akka barbaade mana kireessee itti taphatee jedhu baga akkas goote jettaniin jala deemtanii hin dubbatinaa ijoolleen shamarran keessattuu Dubaayin keessa jirtan karaa waajiru kotti waan dhaggeeffadha bakka waa nyaattu wacci jedhan bakka waa nyaattu gaafa booniyyeen duute ijoollee sadii asitti ajmaaniin ka ija kiyyaan arge kiloroksii dhuyde ija kiyyaan poolisiin dhufe ambulaansii keessa kaa'ee takkafa anatu poolisii harkaa kadhatee abbaatu maalii jedhaniin harkaa buusan gizee feemesni ijoollee kennatti ulfeessee
wanni godhu ani famous sani listi maqaa ishii guutuu isumarraan obboleessa isaatirraa hin argadhe maqaa saniinan listi sanachitti wucci guddaa ministeeritti arganne ejentii nu argame ejensii faanuu na dubbisanii ejensiin ishii immoo ganni astamaamaanii beekama eessattuu jechuudha. Maayindisiisii jechuun sadarkaa tokkoffaarra jira. Akka federaalattis eessattuu akka saawudii irrattis biyya kanarrattis biyyoota kamirrattuu maayindisiisii kan jedhu bichaadha sadarkaa tokkoffaa ejentiin kan jiru. Micayyoon kaampaaniidhaan biyya kana dhufte. Gaafuma dhuftu jechuudha. Yoollee sobee jiraadhe sobde naan jedha warri koomentii as jala jirtan. Maaliif ani carqii micayyoo kanaa barbaadee miti yookiin immoo maallaqa micayyoo tanaa barbaadeeti. Ganni daqiiqa qaxxitaan biyya dhaanaa jira argaa jiru. Maaliif wanta ragaa qulqulluu otoo hin qabaatin ishii boru imbaasii dhaqni hin dhaqna hunduu keessa wajjumaan dhaqna. Maal fidattee dhufte yoo sinii jedhe wanti ragaa dhiyeessitu jira. Maqaa gurbaa kanaa maqaa guutuu amma kaakayyuu qabda. Paaspoortii micayyoo tanaa akkattan argadhe natu beeka. Hiriyoonni ishii ganni hin kenninuudhaanii paaspoortii ishii irratti du'an. Warri ishii wajjiniin dibbee rukutaa'u. Har'a garuu ani micayyoo sana wajjinis hin nyaanne wajjinis hin dhugne garuu immoo miidiyaa kanarratti wal beekna walitti qoosna ganni qaaman argee nama wajjin nyaadhee dhuge namanitillee takkarra ishii wajjin ciise. Ishee tana garuu alaalatti wal argina alaalatti miidiyaadhaan wal agarree gaafa irreechaa gaafa akkanaa kana walitti qoosna yaa dhiiroo. Gaafa du'aa dibbee walii rukutur gaafa jireenya hamaarraa wal deebisuu gaariidha. Wal hamachuu, wal kuffisuu, wal xiqqeessuu, quba walitti qabu. Ana waan naan jedha waa hedduun beeka. Firaa haga hiriyaa haga halagaa jecha namaa san dattaatti qabu. Maaf naan jedhas jedhee jibba namaa san hammeenya yaaduuf. Har'a oduu abaluu dhukkubsate diina koosaniifu guyyaa miti halkanan kaadhaaf. Maaliif? Waanan ta'uun beeku anas diinuma santuu garagaree na kaasuu danda'a waan ta'eef. Akkamitti guyyaa hor ragaa sin kadhadhu ragaa na diddanii meeshaan ishiillee bakka jiru jedhame ganni maaliif foormii guutamu jira. Qabiyyeen ishii bakka jiru quba qabdanii jedhe. Ani ingidii hiriyaa ishii miti. Itti dhiyaadhee waan ishiin qabdu kana mirkaneessuu hin danda'u. Firaanan wayii warran biyyarratti hiriyaan ishii eenyu jedha. Hiriyoonni ishii wajjin viidiyoo dalagdee uffata akka tokko caammadhaa haga maalii uffatanii viidiyoo waliin dalagan teekistii keessan godhee waan barreessu ganni ilaalanii na didan. Namaanan itti erge hin didan. Amma immoo ajandaan biraa fidanii kan akkasii kana hundumaafuyyuu haasaa sin dheeressu sinitti isinirra sin beeku ragaa jirumee ragaa mucaa kana yaa ta'u ragaa nama kana micayyoo kana akkamiin argattani akkamitti maqaa quubsan argame maaltu taasifame akkamiin immooyyuu warri dhimmi mootummaas haa ta'u qaamni biyya kanaallee akkamitti ilaalame baay'eellee mucaan galillee jedhanii haasaamaa ture ganni biyya ga'ee asittuu immoo dhufee eerpoortii gaa jira ka'ee jedhan ilaal odeeffannoo nuti asiin haasofnu warra biyya harkaa baafachuudha. Keessa darbanii fiqirtee fi dammee faana akka naasofne bilbila akka isaa faana kaasne isaan irraa akka fuune jedhaniit obboleessa dhorkaa turan biyyatti gadi. Kana jechuun maalidha ka? Dhugaa jiru dhiiga ishee awwaaluudha kana jechuun dhiiga ishee awwaaluu barbaadu. Kanaafuu ajandaa nama fudhachuu qabnu guyyaa boruu naa obsaadha. Halkan takkittii tana hin bulla wajjumaanuu oolla amma keebeekinis nuti omaan barbaannu gargaarsa miti gargaarsa ilmi namaa yaada wal utubuu bakka kanatti duuti yoo dhuftu sababni tokko namatti dhufu gandaan kutaaf amantaanii miti namoonni tokko siyaasa akka siyaasatti ganda miti maaliif taatee ta'een beeknu hin beekna jennee haasa'uurra hin beeknu jennee haasofne dhugaa sun immoo ifa sanoo baate wayya har'a ganni moromsiisu ani jecha inni guyyaa naan jedhee fanan miira keessa galee dubbadha malee na of kalchaadha guyyaan boruu fardis kinoo kooranis kinoo meedanis kinoo jedhan namtichi halkan tunuu bari'uu kaate wal argina abdii atis akka nafne sin barbaada achiin baasitti kanaan alatti guyyaa boruutiin booda sa'aatii booda na eegi ganni sirran bilbila tarkaanfii jiru. Kanaan alatti wanti amma ani akkasii maatiin mee wukilinaa naa haadha diinaa olii tokko na waan dubbisila waan fiiko maal ta'e seeta amma nuti wanti nu barbaannu dhugaa barbaannaa miti hundumti keenyaayyuu wanti mucayyoo tanarraa waan waa galfannee waa irraa argannee namallee miidhuun barbaannu nuti siigalee nuti kan barbaannu dhugaadha dhugaan haa mootu dhiigni mucayyoo teennaa haa ba'u jechaa jirra oromoon karaa dhugaa namaa awwaaluu irraa haacaaluu irraa kaasee waan ta'eef siigalee dhugaan awwaalamuun qaatuma jammarame siigalee
namni wal shafaaffanee kan jiru bicha akka inni jiraatu godhuudha malee kan du'e qaraa namni dagachuudha. Sigaleemti kan du'e sila du'aaf dhalate jedhaniituma lubbuun ijoollee keenya akkasumatti maanxamutti jiranii jechuudha. Sigalee kan jiru dammoo asitti bobaa jalatti qabatanii awwaaluudha. Wikkilinnaa reeffa ishii galchuudhaaf sigalee malee dhiiga ishii baasuuf miti wikkilinnaa. Kan ishiin itti as duute asi dhugaan ishii bahee eenyutu ajjeese namni sun qabamee seera irratti dhiyaate gaafas reeffi ishii illee kan nagahan boqotu. Gaafa dhugaan baatee Oromoonis beekeetiin jedhe gaafas dhiigni ishii boqota. Gaafas ishiinis Oromoonis boqota. Gaafas irraa namni nama ajjeesuu irraa of qusata. Wantichi nani guyyaa sheerisii godhe san dhaggeeffattee isa dhumaasa. 100% waan san hundaayyuu. Kana jechuun ila qawween baatayyaa muluu agarii qawwee baachisan malee diinanii noodanii kokkolfaa biyyee nyaachisan malee nama ittiin loltee miti habiibi bara kan itti kofalteeti. Kan irra aantus kan itti aantus. Ati maal goote fi dhanii naarrabsaa turan galgala argitan lakkan dhaqee baran annaqee bar shaarjaa deemee bar makiinaa fudhadheet man kaaseetan naannawa san hunda deemee kunoo saadiq shooppiin na argee jira. Saadiq shooppii innis naannawuma sani naannawa mana rifeensaa kiyya beektaa miree manni booldingichi deemeetumaanii naannawee ijoollee achitti turanii ijoollee booldingis irra galan qaamaan wal argeenii waan ta'e hundaa wal gaggaafanneetiin kayeetaan dhufe dhiyeenya kanaan dhufe. Kana jechuun mucayyoo tanarraa waa argannaa fi miti yoo jirtu afaan nagahaa wajji haasofnee wajji taphannee wajjiin qoosnee jirra. Siigalee ardha dammoo nuti kan barbaannu dhiiga mucayyoo teenyaati. Warra caalii anama fakkeenyaa fi waan warraan beeku ana dammoo baay'ee onneen koo nama daahee jira dhugaa rabbii baay'ee onneen koo nama daahee jira. Siigalee ani wallaahi kaleessarraa kunoo hin rabne ijjitii akkasumatti an jirti haga ammaatti. Halkan guutuu mana keessan deemaa bulee ijoollee waadhaa wal fixaa ture natti ergaa maaluma ishii tuqe kaasaa viidiyoo kana maaf sobdan fooloodhaa fi jedhee ijoolleedhaan wal fixaa ture ganaa akkuma isin jedhe san viidiyoo suuraa san naa erganii suuraa san dammootuu waadhaa diinaa ol wanti isin erginee fi anuyyuu hamma ta'ee ubbeeka waan ta'ee fi akka ati argitu hin barbaanne siigalee maaliif baxaami kabdaal waan akkanaan fuudhanii namatti ergamuu miti. Suuraan ishiin akkasitti yoo gubbaarraa kuftee akkasitti jirtu sun waan laallamuyyuu miti baxaami kabbaadidha waan ta'eef nama fooqii darajaa hagas ga'urraa lafa kufuu miti darajaa tokkorraa namni darajaadhaa osoo gadi bu'u yoo mucucaateetiin gubbaarraa kufe darajaarraa iyyuu hamma inni ulfaatu beektanii gubbaa sanirraa of darbamuu miti siigalee baay'ee kabbaadidha. Ani wantummaan jedhu hin jiru. Fikirta maatiin mucayyootillee gara Finfinnee dhufaa jiran jedhanii maatiin mucayyootillee haga ta'een ganamummaa bilbileeni laaganni koo inni kaffaala nama inni obboleessa jedhe kuni naa kenne an obboleessa isaati naa kenne walumarratti dheetan obboleessa fi obboleetti mucayyoo kana ka fuudhe walirratti dhee isaanin bilbilee akkasitti maatii namarraan deemanii niitworkiin hin jiru naannoo sana deemanii haadhas abbaatti simanii abbaan amma kuyyuu bule magaala jira dhugaadha biyya akka Itoophiyaatti ganama sa'aatii 6 ilmaaman isaa 6 folakka magaala Finfinnee gaan jedhee tani maaliif konkolaataan dafeessu jechuudha. Tanuu gara isaanii san konkolaataan hin jiru koo gara salaalee san koo konkolaataan erga cufamee erga karaan cufamee erga maabiraatiin cufamee guutee. Kanaaf ilaallanni koo amma warra amma eejensiin sin jedhu kun wanti namni tokko dhaqee ajandaa dhalaa viidiyoo waraabuudhaan maatii kan qophaa'e hedduu ture isas daangesseera. Namni tokko ittiin dhiyaatu maatii namni jaan argu hin jiru. Asuma dhimma ministeera alaa san keessa kan jiru ejentii sanii wal qabatee hin qophaa'amee egaa biyaansi nu bira xalayaan haga sa'aatii 8 nu bira ni gaadhee abdiin qaba. Maaliif achitti yeroon fudhatu piriintuma baasu foormumatti mallatteessu malee wanti barraa'u hin jiru achitti. Sanaan ala inni sun as arginaan Dubaayiin baasidha. Boruyyuu abdii wanti narraa nafisiin jedheef kanaafi wanti tashiiraa reeffaa kan ashaaraa mul'isu ni jira. Inni dirqama waraqanni sun gaafatamu jira yoo iyyanni sun achi dhufe jechuudha. Kanaan alatti qabeenyi ishii eessa akka jiru yoo beektan meeshaan ishiis haa ta'u wanti ishiin qabdu sagalee sheersii godheeraan sagalee bakka qabeenyi ishii guddaan jiru sagalee hunda sheersii godheera. Argeera jechuun anatinaa sheeri goote kan kenni ilaallatu amma abdii koo sila kaffaaloon anis obboleessi waan obboleettii wallaalu waan ta'eef isa sana akka sheeri naa gootanii eessa akka jiru qabiyyeen ishii sun guyyaa boruu ni gaafatamtu.
Imbaasii dhaquu jechuun ikkoo ragaa ofii guutuu yoo hin qabaatin maal godha kaa ija keessa wallaaluun. Isaanuu ragaa biyyarraa barbaadu. Wanti sun akkamitti akka wanti sun har'a daangeffame abdii garaa kiyyatu beeka. As dhiisee haga biyyaa dirasiitti qabiyyeen dirasu harkatti daangeffame. Maaliif namni maali jedhaa bara. Namni kun maalidha? Nama miidiyaa kanarra qofa lallabuu miti. Bu'aan ani dubbachaa jiru bu'aa naa buusamoo miidhaa natti fida jedhaa ofirra garagaraa ilaala. Yeruma kamiitifu ani bakka bu'iinsa mucayyoo kanaatiif miti dhugaashiitii fi haqashii kana qofan barbaada. Borullee iftaanillee anillee kufuun danda'a hawaasni kun na kaasuu dandeessa. Hin beekamu. Kanaaf jecha tuni dhaamsatooti yoon dogongorillee haasawasinitti hin baay'isu na of kalcha. Okay, فكرت كل مرو كيسان اللي أقوم بس كبسي والقوم والقبنا ونقاشي أباسو نفسي شيء أمارو قرانا ما جات يعني قرو قرانا جات دبت شو ما في اللي باي ملفاتا بدبر دلبو ويه فلمتا مالت كلمة دبر abdii akaaluun kun maatidha beektaa nuti wachuma ta'e malee namni wal dhaga'uu dide malee kan maatii isaa fidaa jiru obboleessa akaaluu kanaati makiinuma isaaniitiif fidu ganama waan ta'eef rakkoon qabu anis asuma magaalaa Finfinnee tan jira waan ta'eef ani asitti eegee maatii nan eega jechuudha nuti maatiidha jechuudha waca malee nama dhaga'uu diddani abbaadhaafis bilbileera obboleessi xiqqaan isaatis as jira boolee jechuudha. Asii walii bilbilee hundumaa jechuudha mucaa miidiyaa irratti burjaajessaa jiru jechuudha mucaa xiqqaan asaan boolee jiru hinaasa'iin nama wajjin miidiyaa irratti dheeni gastii bakka hedduu seene tanan gastii irra buusise jechuudha mucaa obboleessa ishii jechuudha mucaa xiqqaan as jiru boolee. Maal godhe jedhuunka? Bakka waan hin taane itti afarsanii hinaasa'iin bakka sooshaal miidiyaa kanarra baatee nama tokkotti hinaasa'iin jedhee bilbilan leeyyoosii bilbilan nama beektuun ala bilbilan kaasiin jedheeni tan abbaatti simee abbaanis itti hime beektaa obboleessa akaaluu kana amma makiinuma isaaniitiin kaffidan jechuudha ganama maatii jechuudha. Zawudee waliin haasa'ee xumureera dhugaadha. Inoo bilbila amma sa'aatii kana daayirektii bilbilee rafaa ofirraa boqadhaa. Zawudee waliin haasofteerta? Zawudee ganama qabee haga ammaatu Ganni Zawudee jechuun obboleessuma akaaluu kanaati. Obboleessuma akaaluu kanaati. haada dubbo takkaa yaada tokko na baay'isa. Tokkoffaa waan goonu keessaan haa goonu ganni garee hidhi tokko jedhi. Uummanni akkuma nuti mucattii tanaa quuqama qabnutti warri gurbu